qophii kutaa lammaffaa qabannee dhiyaannee jirra. Hordoftoota keenya kabajamoo dhimmi irra haasawaa jirru dhimma salphaa miti. Akkuma jalqaba qophii kanaa irratti ibsuuf yaalletti dhimmi kun seenaa yookiin mudannoo nama tokko qofaatii miti. Kaayyoon qophii kanaa inni guddaan namni maatiin irraa dhukkubsateyyuu saahira bira dhaqu. Saahirtoonni haala kamiin akka isaan nama gowwoomsan akka hubannuuf. Saahirtoonni yoo fedhan maqaa haadha nama dhukkubsatuu gaafatu. Takkaahuu nama dhukkubsatu kana kophaa isa haa taa'u jechuun ajaju. Yookaan ammoo baatii tokko guutuu qaama isaa akka hin dhiqanne jedhu. Yoo fedhan ammoo hoolaa bifa kanaa itti qalaa jechuun ajajan. Wantoota biroo kanneen kana fakkaatan hedduu nama ajaju. Kun hundinuu gocha shayxaanni akka namni shirkii dalaguuf saahirtootaan fayyadamee nama gowwoomsu ta'uun shakkii takka illee hin qabu. Egaa kanatti aansee obboleessi keenya Sheek Daawud namni dalagaa sihirii shayxaana irraa baratu tokko sadarkaa fi ulaagaalee akkamii keessa akka dabru akkasumas dalagaan sihirii diinii islaamaa waliin haala kamiin akka wal faallessuu fi dhimmoota birootis nuuf ibse. Turtii hanga ammaatti dalagaan sihirii karaamaadha jechuun hawaasa akka gowwoomsan nuuf ibse. Gabricha rabbii nama saalihaa of fakkeessuun fudhatama argachuuf yaalaa turuu isaa kanaaf ammoo sa'aatii dheeraaf masjida keessa taa'uun nama aabida fakkaachuuf yaalaa akka ture nuuf himee jira. Mee ammas wanta hundayyuu afaanuma isaa irraa dhageenyu. Ayya Sheek kitaabota sihirii irraa baratan argachuu kee nutti himtee ture. Eeyyee kitaabota argadhe. Sana booda xalaasimoota yookaan haala falfala itti dalaganii fi barjee itti hidhan keessaa hanga tokko dubbisuu jalqabe. Egaa kana godhuun dirqama ture. Haaluma kanaan hanga yeroo ruhaaniyyii guddichaan wal argeetti dhawaatumaan itti fufe. Ruhaaniyyii kan jettuun kun shayxaanaami? Eeyyee shayxaana. Nama gowwoomsuu fi ruhaaniyyii jedhanii yaamu. Haqiiqaa maqaa qofa osoo hin tahin zaataa fi tibba isaa haala isaa hunda yeroo namatti himan akka namni kabajaa fi sodaa addaa isaaf horatuuf itti yaadameeti. Ruhaaniyyii guddicha kana ijuma keetiin agarte? Eeyyee fuuldura kiyya dhufee ijumaan arge. Hubadhu haalli inni akkasitti fuulduratti sitti mul'atuun akka ati ajaa'ibsiifattee itti amantuu fi zaataa fi haala nama hawatuuni akkasitti sitti mul'ata. Gubbaa irraa hanga gadiitti huccuu adii uffatee rifeensi isaa kan nama hawatu tahee natti mul'ate. Sana booda maal akka isarraa barbaadu na gaafate. Anis ruhaaniyyoota na tajaajilan akka naaf ramaddu barbaada jechuun himeef. Sana booda hoggasuma ija kiyya duraa dhabame. Anis seera isaa hordofuun xalaasima itti aanu akkuma sadarkaa isaatiin dubbisuu naffazuu itti fufe. Yeroo muraasa booda jinnoonni akka na tajaajilaniif ruhaaniyyichi naaf erge gara kiyya dhufan. Jinnoonni yeroo hunda ajaja kee fudhachuun siif ergamuu jalqaban jechuudha? Egaa ergamaniiti dhufan. Naaf ajajamuu osoo hin jalqabaniin duratti wanta ani raawwachuu qabutu jira. Akka isaan jedhanitti kaadimoonni gosa lama warra ol aanu kan sadarkaa guddaa fi warra gad aanu kan sadarkaa xiqqaati. Biyya keenyatti warri isaan hordofan maqaa adda addaatiin waamu. Fakkeenyaaf ajwad jedhuun kanneen biroo akkuma atuureefuu jette ruhaaniyyaa jechuun waamu. Hundinuu maqaa shayxaanonni ittiin waamamani? Eeyyeen hundinuu maqaa shayxaanotaati. Egaa sana booda maqaa samsaa'iliitiin maqaa xamxaa'iliitiin dubbisuu itti fufe. Jarri kun lamaanuu obboleewwan Israa'eel Israafiil, Jibriilii fi Mikaa'eliiti jedhu. Isaan irraa wanti adda ta'aniin tokkollee hin jiru siin jedhu. Kuni garuu soba. Haqatti jarri kun lameenuu shayxaanota malee malaayikootaa miti. Hayyee ati amma yeroo kanatti falfala barachuu jalqabdee jirta. Kitaabota sihirii irraa baratanis dubbistee guutumatti gara sihirii dalaguutti seentee jirta jechuudha? Eeyyee yeroo kanatti guututti hojii sihirii keessa seenee jira. Haa ta'u malee sadarkaalee fi ulaagaalee qaba. Ulaagaan jalqabaatii fi irra guddaan namarraa fagaatanii dhokachuudha. Kalwaa taa'uudha. Iddoon kalwaan itti taa'amu ammoo naannawa jireenya irraa fagaachuun bakka namni ittiin dhiyaanne ta'utu irra jira. Dabalataanis saahirtichi kalwaa irraa yemmuu jirutti haala inni keessa jiru namoonni beekuu dhiisiitii shakkuuyyuu hin qaban. Anis ulaagaa kana eega guuteen booda ogummaa sihirii hanga tokko akka argadhu taasifame. Iddoo kalwaa akkuma deemeen jalqaba wanti akka raawwadhu ajajame. Qur'aana miilatti akka kaayadhu ajajame. Qur'aana miilatti kaayachuu jechuun maalin? Akkam seeta? Jalqaba qur'aana bakka lamatti addaan kutan. Suuratul Kahf irratti bakka lamatti cicciran. Sana booda cinaa tokko luka bitaa jalatti walakkaa kaan ammoo faana mirgaa jala kaayuun akka kopheetti godhattee dhiitta. A'uuzu billah. Qur'aana irra deemte jechuudha. Kana qofaa miti. Qur'aana biroo ammoo cicciruun iddoo kalwaa ta'anitti akka margaatti firfirsan. Sana booda qur'aana cicciranii firfirsan kana irratti wanti nama qaanessu hundi raawwatama. Balfi gara garaa irratti gatama. Waan kana akka gootu eenyutu si ajaja? Shayxaana ruhaaniyyii jedhamutu kan akka raawwadhu na ajaje. Qur'aana rabbii irratti wantoonni qaanyii ta'an kun hundi dalagama. Kana qofaa miti. Balfi adda addaa fi sagaraan itti dibama. Irratti gatama. Haala kanaan iddoo kalwaa kana guyyaa 40 turta. Yeroo kana bishaan akkasi tuqu yookaan ammoo dhiqachuun hin hayyamamu. Sagaraa baatee yookaan ammoo fincooftee istinjaa bayuun dhorkaadha.
Wudu'a godhachuun gonkumaa hin yaadamu. Guutumatti dhiqachuun dhoorkaadha. Wudu'aaf istinjaan hin ayyamamu jettee? Gonkumaa guyyaa 40 bishaan sin tuqu. Egaa haala kanaan qura'aana miilaan irra deemaa balfa irratti darbaa turte jechuudha. Eeyyee guyyaa 40 fi haala kanaan eega tureen booda yeroo gara manaa deebi'u rabbiin salphina akkasii namarraa haa qabuuti. Sareen duutellee akka kiyya hin ajooftu. Najaasaan natti laaqamee sagaraa fi balfi natti dibamee dubbachuunuu nama qaanissa. Namni lubbuun jiru akkasitti ajaawa jettee yaaduu hin dandeessu. Egaa kun saahira ta'uudhaaf ulaagaa murteessaa raawwachuun dirqama ta'u. Wantoonni akka ani hin raawwanne ajajamee ture keessaa ammoo bakka zikriin rabbi itti godhamuu fi namoota dhugaadhaan rabbi gabbaranitti akka hin dhiyaanne dhoorkame. Qur'aana akka hin qaraanee fi saalihoota waliin gonkumaa akka hin teenne ajajame. Qur'aana haala sirrii taheen qara'uun dhoorkamus namoota gowwomsuu fi nama saaliha of fakkeessuudhaaf aayatota muraasa akka qara'unaaf hayyamamee ture. Mee kun ammoo akkam jechuudha? Kana jechuun fakkeenyaa fi namoonni dhukkubsatanii gara kiyya yeroo dhufan yookaan ammoo namoota afootti nama hin salaanne, nama qur'aana hin qaraanee fi nama zikrii hin goone tahuu kiyya yoo hubatan namni tokkollee na bira hin dhufu. Inumaayyuu kaafiraa fi kijibaadha jechuun na balaaleffatu. Narraa dheessu. Kanaafuu hawaasa biratti fudhatama argachuuf jecha yoo xiqqaate nama qur'aana qara'u fakkaadhee mul'achuu qaba. Akka namni sirraa hin dheessine qofa qur'aana miilaan irra deemaa turte ni qaraata. Akkasumas wudu'a malee salaatte jechuudha. Wantoonni ani dalagaa ture hunduu waan islaamummaa keessaa nama baasan turan. Yeroo garii namoota waliin karaa osoo deemuu azaanni baha. Yeroo kana namoonni waliin jiru gara masjidaa seenu. Anis isaanuma waliin osoo hin wudu'atin masjida seena. Namoota waliin jirtu biraa akka nafneef qofa jechuudha. Eeyyee isaan keessaa namni tokko wudu'a ni qabdaa jedhee yoo na gaafate silaahoo duhaa salaatee manaa bahe jedhaan ni kijibaan beeki salaatumayyuun salaatu. Yeroo kana janaabaas qabaachuu danda'a. Najaasaadhaan laaqamee namoota haala kanaan kijiba. Akka nama qulqulluu namni na haa arguuf qofaaf masjida seenee salaata. Hayyeemee akka nuuf himtetti namoota yaalaa turte. Ati garuu ogummaa nama yaaluu ni qabda. Namoota gowwomsuuf kijiba malee ogummaa haakimaa tokkollee hin qabu. Namoota dhukkubsatanii yaala barbaacha gara kiyya dhufan ni gowwomsa malee wanti ani isaaniif godhu hin turre. Hayyee dhukkubsattoonni yaala barbaacha yeroo si bira dhufan qura'aana irratti qara'aa turte. Eeyyee fakkeessuudhaa fi aayatoota muraasa isaan irratti qara'aa ture. Sana booda hoo? Sana booda gara dalagaa shirkiitti seena. Fakkeenyaa fi aayatoota akka suuraa ikhlaasii fi kanneen biroo ni qara'a. Itti aansuun ammoo yaa mulii bilhaatifiin yaa siraajis saalihiin jechuun sheexaanota gabbaruu maqaa isaaniitiin yaama. Maqaa samsaa'ilii fi xamxaa'ilii yaamuun sheexaanota kadhachuu itti fufa. Kana kan godhuuf akka jinnoonni naaf ajajamaniif kadhadha. Hayyeemee saahirtoonnii fi warri falfala dalagu gariin namoota hajaaf isaan bira dhufan maqaa isaaniitii fi odeeffannoo isaanii garii osoo abbaan dhimmaa hin himatin dursanii dubbatu jedhama. Kana akkamitti dandeettan? Ati yoo kana gootee beektaa? Eeyyee kun ni godhama. Akkamsiita sheexaanonni ana kaddaman takkaahuu na waliin dalagan odeeffannoo nama na bira dhufuu kanaa qariina isaa irraa fudhachuun natti himan. Akkuma beekamu namni hunduu qariina sheexaanaa qaba. Fakkeenyaa fi ati Kuweetirraa kaatee Yamanitti na bira dhufta haa jennu. Akkuma ati na bira geetteen waa takkallee osoo ati naaf hin himin ati abaluu ilma ebaluutii miti siin jedha. Hubadhu anaa fi ati tanaan dura wal hin beeknu. Wanti naaf himte tokkollee hin jiru. Maqaa fi odeeffannoo kee akkamitti argachuu danda'aree? Karaamaan beekee miti. Kun dalagaa kaadimoonni rohaaniyyii jennuun raawwatan. Biyya akkanaati sa'a kanatti kaatee as geette jedhee siif hima. Abaluuf bilbiltee yookaan ammoo siif bilbilanii turan siin jedha. Meeshaan akkanaas jalaa badee jira. Takkaahuu bittee jirta siin jedha. Odeeffannoon sitti himu kun hundi dhugaadha. Ani siin beekuu atis nan beektu. Waan geebii yookaan fagootti ta'e beekuu hin danda'u. Wantoota kana beekuu kan danda'e sheexaanonni na gargaaraniiti. Sheexaanonni odeeffannoo fi kidmaa kana hunda bilaashitti sababa malee kan na tajaajilan sitti hin fakkaatin faayidaa fi bu'aa argatantu jira. Kan biraa ammoo namoonni saahirtoota bira deeman wantoota isaan qunnamu keessaa fakkeenyaaf hoolaa yookiin lukkuu bifa akkanaa qalaa jedhamanii ajajamu. Dhiigaa fi cuma akka qaama isaaniitti dibatan ajajamu. Wantoota nama ajaa'ibsiisan akka godhan ajajamu. Waan akkanaa maaliif ajajamu? Egaa wantoonni kunniin hundi fakkeessuudhaaf malee sheexaanotatti dhihaachuudhaaf silatii dirqama taheetii miti. Kaayyoon guddaan sheexaanaa ilmi namaa shirkii akka dalagu godhuudha. Horiin qalamu kun maqaa rabbiitiin alatti akka maqaa sheexaanaatiin gorra'amu fedha. Kufritu barbaadama. Balaan guddaan bifa yookaan gosa horii qalamuu osoo hin taane horiin kun eenyuuf qalama kan jedhu irra jira. Horiin kun rabbiif jecha qalamaa gonkumaa maqaa rabbiitiif miti. Sheexaanaaf qalama.
garuu shayxaanonni halluu yookaan gosa horii qalamuu kana wanta addatti filatan ni qabu. Yeroo garii wantoonni filataman ni jiraatu. Shayxaanonni saahirtichaan wanta akkasii ajaje jedhuu ni mala. Shayxaanonni yeroo hedduu halluu gurraacha filatu. Adii, diimaa yookaan ammoo bifa biraa makaa kan hin qabne gurraacha. Re'ee gurraattii yookaan lukkuu gurraattii, sangaa gurraacha siin jedhu. Ajajni akkanaa kan dhiyaatu haala abbaa dhimmaa irratti hundaa'eeti. Abbaan dhimmaa kun nama dureessa yoo ta'e yookaan ammoo nama rakkoo cimaa keessa jiru yoo ta'e inumaayyuu itti jabeessan. Saahirtoonni mala garagaraatti fayyadamuun nama karaamaa qabu waliyyuu fakkeessu fudhatama argachuuf jecha mi'ati mala akkamiitiin namoota gowwoomsaa turte. Haqiiqaa namoota sodaachisuudhaaf maloota adda addaatti fayyadamna. Namni ammoo wantoota kanneen nurraa yeroo argan karaamaa rabbiin irraa nuuf kenname waan qabnu isaanitti fakkaata. Akka malee ol guddisanii nu ilaalu, nu sodaatu. Dhugaan jirtu garuu badii shayxaanaati malee karaamaan nuti rabbi irraa arganne tokkollee hin jiru. Fakkeenyaaf namni dhukkubsatee tokko yeroo na bira dhufu osoo gara yaaluutti hin seeniniin dura namoota gowwoomsuuf jecha akka nama wudu'atuu mana fincaanii seena. Akka nama rakaateenii salaatee rabbiin gargaarsifatuu fakkeessuuf jecha. Dhugaan garuu wanti ani mana fincaanii seenuuf xahaaraaf osoo hin taane of najiseessuufi. Namoonni garuu akka waan ati du'a gochuudhaaf deemteetti yaadu. Eeyyee akkasitti yaadan. Ani garuu najaasaan laaqamee deebi'a. Kana booda akka nama salaatuu sidaajaa buufadhee gadi jedhee ol jedha. Haqiiqatti garuu xahaaraa hin qabdu. Allahu akbar jedhee jalqaba. Sana booda maal akka dubbadhu namni tokkollee hin beeku. Ani garuu yeroo kanatti shayxaanota kadhadha. Du'aa'ii tawassulaa jaratti dhihaadhuun qara'a. Dhumarratti shayxaanni dhufee na afoo dhaabbata. Sujuuda bu'aaf. Yeroo kana shayxaanni sitti mul'ata? Eeyyee ni arga. Saree jaldeessa yeroo biraa ammoo booyyee fakkaatee natti mul'ata. Haaluma kanaan sujuuda buutaaf jechuudha. Eeyyee ni sujuudaaf. Erga salaata xumureen booda kanjaraa yookaan albee dheeraa qabadha. Akkuma beekamu kanjaraan mancaa dheeraa warri Yaman hidhatu. Mancaa kana qabadhee nama dhukkubsatu kanarra mara. Yeroo kana wanta nama dhukkubsatu san yaalaa jiru namatti fakkaata. Kanas akka namoonni shakkii tokko keessa hin galleef du'aa'iin jalqaba. Maashaa Allah. Yoo akka isaanii rakaateenii salaatee jira. Rukuu'aa fi sujuudni kiyya ni bareeda. Kana booda namni hundinuu na amanee jira. Maashaa Allah nama saalihaa walijii rabbiiti naan jedhu. Itti aansuudhaan yeroo qaamni kiyya roqomsu yookaan hollatu maashaa Allah karaamaan dhufaa jira jedhu. Karaamaan seenaa jira waliin jedhu. Haa ta'u malee haqiiqatti yeroo kana shayxaanatu qaama kiyya weeraruun natti uffifamaa jira. Kanaaf roqomsa. Ammas akka namoonni na ilaalan hundi natti hawwatamaniif mancaa yookaan ammoo cuubee dheeraa kanaan garaa kiyya irra uf waraana. Akka haalaan na keessa lixuuf namni biraa dhagaadhaan humnaan rukutuun natti dhiiba. Yeroo kana hanga qabata mancaatti na keessa lixa. Mancaan garaa kee keessa ni seena jechuudha? Garaa keessa na seenuu dhiisiiti gogaa kiyyayyuu hin tuqu. Garuu namoota silaalan waan garaa kee keessa lixe isaanitti fakkaatee mul'ata jechuudha? Akkam seeta shayxaanonni huccuu isaanii natti uffisu. يكون من المكان هذا مثلا إلى